irra dhufuu am jalqab. Oduu galgala kan isinii dhiyeessan keessaa loltoonni irraa ittisa biyyaa akka to'annoo TPLF jal turan haala kamii kee turan. Keetu jiraadhu feetu wanni akka fedhan seeraanii nyaanni ganama daabboon tokko dhufaa gaafa tokko ganama nyaanni immoo isaan arganna galgala argatu akkasumas godhaa dabarsaa turre. Dubartiin Itoophiyaa chaalenjii hoggansaa filatamtee New York jirtu fuulduraan maan hojjechuu barbaaddi? Guddina koo keessatti namoota gara biraaf sababa jijjiiramaaf karaa jijjiiramaatiin barbaadu uummata koo bu'aa buusuun barbaada. Tajaajilli bilbilaa gam naannoo Tigraay deebi'ee jedhan. Oduu biraallee harka isanii qabna. Aan asli galgalooti nu waliin tura. UK'n biyya addunyaa jalqabaan tallaallii koronaviirasii Faayizaa Biyoonteek jedhamu namni hunduu akka itti fayyadamu eeyyamte taate. Dhaabbanni to'annoo qorichaa UKMHR akka jedhetti qorichi vaayirasichi harka 95 namirraa ittisa. Torbaan dhufu eegalee hin gurguramaa jedhan. Warri tallaallii kan dafee kennamuu fi maanguddoo fi nam duraanuu fayyaa hin qabne jedhan. Baqqalaa Toomaatti isanii dubbisa. Biyyooti hedduun addunyaa keessa barbaadisa talaallii koronaviirus kan addunyaa weeraree irra jiran UK'n biyya sadarkaa dira addunyaatti talaallii beekamtee argate fayyadamuu eeyyamte kan duraati. UK'n talaallicha doozii 40,000,000 kan ajajje yoo ta'u kunis uummata 20,000,000 wal'aanuu dandeessisa. Kanneen ajajaman keessaa 10,000,000 dhihootti kan biyyattiif kennamu jedhameera. Kanuma keessaa ammoo 1,807 dhufu. UK gaha jedhame talaalliin kun talaallii jalqabaa dafee uummataaf dhihaatedha. Yeroo ji'a 10 qofa kan fudhate yoo ta'u silaa adeemsi akkanaa haga waggaa 10 fudhachuu mala. Ministeri fayyaa UK Matt Hancock yeroo dabareen isaanii gahu lammiileen biyyattii waamamanii dhaabbata fayyaa biyyattii NHS'dhaan talaalliin kennamaaf jedhan. Yeroo dheeraaf talaalliin yoo argame barri 2021 bara wayyoo qabu ta'a jechaa turre. Amma immoo talaallii kana raabsuu yoo eegallu haalli gaarii ta'a. Adeemsi kun torbee dhuftu ni eegala. UK'n addunyaa keessaa jalqabaan talaallii kana itti fayyadamuuf eeyyamuu fi lammiilee biyyattiitti talaaluuf qophaa'uu isheetti nan boona. Saayintistii dhaabbata Pulitzerii fi garee kiyyaaf galata galchuun barbaada. Yeroo ammaa hospitaalonni 50 qophaa'udha. Buufataaleen talaallii fakkeenyaaf galmawwan walgahii adda addaa qophaa'anii jiru. Talaallii reefu eegaluuf ta'us namoonni walirraa fagaachuu fi dirqamawwan biroo dhukkubicha ofirraa ittisuuf dandeessan akka hordofan ogeeyyiin dhaamutti jiru. Talaallichi dursa eenyuuf kennama kan jedhu ministeri fayyaa UK Matt Hancock akkana jedhan. We'll be able to start rolling. Torban dhufurraa eegalee talaalliin kun ni kennama. Kanneen dursi kennamuuf kanneen dhukkubichaaf caalatti saaxilaman ta'u. Talaalliin kun garaagartee guyyaa 21 gidduutti si'a 2 kan kennamudha. Booda namoota irraa ittisuuf eegala. Talaalliin kun lubbuu hedduu kunuunsa. Yeroo kanneen dhukkubichaaf caalatti saaxilaman irraa ittisnu jireenya baramee fi waan jaallannutti deebi'uun keenya hin oolu. Talaalliin COVID-19 kan dandeettii ittisuu qaba jedhamee amaname baay'inaan qorannoo jala jira jedha dhaabbati fayyaa addunyaa. Kana keessaa 4 biyya Afrikaa kibbaatti qoratamaa jira. Ta'ullee biyyoota Afrikaa yoom talaallii kana argatu namni beeku hin jiru. Kaleessa pirezidentiin Keenyaa Uhuru Kenyatta ministeri fayyaa isaanii akka talaallicha chaayinaa irraa argatan ajajee ture. Manni murtii olaanaa federaalaa galmee namoota jecha artist Haacaaluu Hundeessaatiin himatan irratti jechi ragaalee abbaa Alangaa dhageeffachuu jalqabe. Manni murtichaa ragaalee abbaa Alangaa arganam dhageeffachuuf ture. Garuu abukatoon ittisa dhimmicha qabatan jiraniif waan hin argamneef waaree booda dabarse. Waayilkeen Abtaamuu Xibaabuu kan dhaddachi irratti argamu oolmaa dhaddacha gaafadhe. Baay'ee galatoomii Aslii guyyaa har'aa mana murtii olaanaa federaalaa damee lidataatti dhaddachi farra shororkeessummaa fi yakkoota dhimma heeraa wajjin walqabatan ilaaluu namoota galmee ajjechaa artist Haacaaluu Hundeessaa jalatti himataman dhimma isaanii ilaaleeti kan jiru. Manni murtichaa ganama ragaalee abbaa Alangaa dhaggeeffachuudhaaf ture. Haa ta'u malee abukaatoon ittisaa dhaddacha irratti argaman abukaatoon ittisaa dhimmicha qabatanii jiran sababa hojiitiif argamuu hin dandeenye. Animmoo har'a ganama bilbilamee natti mee kanaafuu ittiin qophoofne himatamtoota hin haasofsiisne waan ta'eefuu beellamni biraa naaf yaa kennamu nuuf yaa kennamu jechuudhaan mana murtichaa gaafatanii turanii. Abbootiin seeraa galmicha of harkaa qaban garuu sababni abukaatoon ittisaa dhiyeessan quubsaa akka hin taanedha kan isaan dubbatanii. Kanaafuu kanaan booda namni kamiyyuu yoo ramadame irratti qophaa'ee dhufee dhimmichi yookaan galmichi ilaallamuu qaba jechuudhaan kan isaan himanii. Yoo dhimmi wal fakkaatan kanaan booda kan mudatu ta'e yookaan rakkoon wal fakkaatan kan mudatu yoo ta'e waajjira abukaatoowwan ittisaa irratti
ajaja ni barreessina jechuudhaan abbootiin seeraa akeekkachiisaniiti kan isaan turanii haaluma kanaan waaree booda qophaa kootaatii dhimmichi ni ilaallama ragaaleen abbaalangaa ni dhaggeeffatamu jechuudhaan abbootiin seeraa ganama har'aa dhaddachicha xumuraniiru jechuudha. Haaluma kanaan waaree booda himatamtoonni galmee xilaahuun yaamii jalatti argaman himatamaa tokkoffaa, xilaahuun yaamii himatamaa lammaffaa, kabbada gammachuu himatamaa sadaffaa, Abdii Alamaayyoo fi akkasumas himatamtuu afuraffaa kan taate Laamrot Kamaal mana murtiitti argamaniiti kan isaan jiranii. Maatiin artiist Haacaaluu Hundeessaas argamaniiru. Waaree booda abbaan alangaa waliigalaa ragaalee isaa sadi dhaggeessifateeti kan jiru. Gama biraatiin immoo ragaa tokko jechinni kennuu ragaalee biroo wajjin waan wal fakkaataa ta'eef hin barbaachisu jechuudhaan ragaa tokko gaggeesseeti kan jiru. Abbaan alangaa walumaa galatti ragaalee namootaa 13 kan inni qabu jechuudha. Jecha ragaalee hafanii dhaggeeffachuudhaaf manni murtichaa 24 bara 2013 guyyaa boruu jechuudha ganamatti beellama qabateera jechuudha. Galatoom Habtaamuu. Galatoom Yaasleetis. Dhaabbatee biyyoota gamtoomaniitiif mootummaan Itoophiyaa gargaarsi naannoo Tigraay akka dhaqqabu walii galan. Dubbi himaan dhaabbata mootummaa gamtoomanii Saviyaanoo Abireeyyuun arra jalqabee garee rakkoo jirti ilaalu garas ergamaa jedhan gammootummaatiin agammaa homa hin dhageen. Tajaajilli bilbilaa gam naannoo Tigraay deebi'ee jedhan hooggantuun olaantuun Itiyoo Teelekoom Firiihooti Tamiruun magaalaa hedduu keessa deebi'ee jira garuu akka hundi deebi'u irra hojjechaa jirraa jette. Tajaajilli bilbilaa Finfinneetti 7:30 ol addaan cite eegi waraanii naannichaa jalqabe. Gara hidhattoota Islaamaa jechuun kan of yaamu Boko Haram jecha qonnaan bultoota 78 irratti gaafatamummaa fudhate. Qonnaan bultoonni sun sanbata dabree bahaa Naayijeeriyaa naannawa Zabarmaari jedhamutti bakka tokkotti ajjeefaman. Guyyaa sun yoo xiqqaate reef nama 48 argamee awwaalame. Mootummaan Soomaaliyaa irra deebitee dhimbii kennaa kee galtee jedhee mootummaa keenyaa himate. Ministeeraan odeeffannoo Soomaaliyaa Osmaan Abokor Duubeen keenyaan beekan tasgabbii dhowwuuf mormitoota keenya gargaaraa jirti jedhe. Mootummaan keenyaa waan isaanii keessa hin jirru jedhee kalee mormatan. Dhaabbati mirga namoomaa Amnesty International ol ka'iinsa adaabii jecha misri keessatti deemaa jiru balaalleffate. Akka dhaabbachi jechuutti jidabri qofaa nam 57 ajjeesan misriin deebiin kenneen. Loltoonni raayyaa ittisa biyyaa ajaj kaab kato'annoo TPLF jala turan 10,000 ol gad dhiifamanii naannoo Amaaraa seenan. Loltoota kan keessaa dhalata godina Harargee Lixaa akka ta'e ajaja 10 Ibrahim Hassan Tok. Bara 2005 raayyaa ittisaa kan makame Ibrahim Waggaa 8 kan dabre Tigraay ture. 1834 halkan tas humna addaatiif milishaan Tigraay dhukaa sanurraa banee jedhe. Baqqalaa Toomaatti dubbis. Gaasan beektaa nuyileen waan kana sirraa qoban qabdu tun qophoofne taatii shanii fi beekaa soddoma irratti dhukaasni eegalame beektaa dhukaasni maali nutti asiqanii fi kaambii keenya marsaa ol dhukaasan gara isaanii erga dhukaasan booda beekaa soddoma yeroo inni jiranii uummanni qabsaan nama Tigraay yeroo sun seenanii isin bakka harka kennaa nuun jiran bakka harka kennaa masaaraan dhukaasina waan qabdu jedhee dhukaasina harka kennaa nuun jiran nuti sun harka kan nu kennisiisu uummata mootummaa naannoo miti mootummaa federaalaati akkamiin harka kennaa harka kennuu jechaa turre beektaa innaa san booda bakka jaroon isaanii kan jiran kun liyyuu haayilii fi milishaa isaanii ol fiisanii nuyileen yeroo san kutaa waraanaa kan jiru anis hojjetaa kominikeeshiniiti oopereetera kan jiramu jechuudha anis meeshaan qabnu warri qabullee lukkaasne sanboota isaas jennee eegaas irraa kaa'ee gaamsa 24 25 oollee 26 oollee gaafa 27 guyyaa jumaataa jechuudha ji'a xiqqimti jechuudha iddoo dagaamsi jedhamu fudhatan beekta lakkoofsaan gaafsan kan dagaamsi gadi gara nama 4,000 wayii 1,000 mokaa'een ta'a 1,000 ta'a achi eega dagaamsi gara 7 tokko teenyee booda siin kaasanii lafa baraa tambiin abiyaaddii lafa jedhamtu nu geessan. Gaafa hidaar guyyaa 7 kaasanii hanga gaafa hidaar 11 walitti nu qabanii haasa irra turre san booda maal nuun jedhan seete filannoo sadii nuu kennan filannoo sadiin kun maali tokko namni Tigraayiifin qabsaa kan jiru taate Tigraayi humna addaa Tigraayiitiin gala kan jiru yoo jiraate gala isaanii galuu danda'a. Haayi lakki an Tigraayiillee humna addaa Tigraayiin barbaadu biyyi keeyyillee hin barbaadu Tigraayi keessa hin jiraadha kan jee Tigraayi keessa jiraata. Haayi lakki sana miti gara biyyaan galaa kan jee illee galuu danda'a nuun jiran beekta qabsaa'an baay'een gara biyyaa galla jee sirraa gaafa hidaar 18 kana guyyaa qanneen sun. Jumaa kana fakkaate gaafa kan qopheessanii makiinaa jira makiinaan tasaabiin kun kan simintootiin fe'an kun kanaa walitti nu qabanii maqaa keenyaan saba barreessanii keessattuu saba Amaaraati saba Oromoo maaliif haala irratti xiyyeeffata turan isaan keessaa namoota ogummaa qaban namoota marfiiru kan dhukkaasan kan qopheessan kan ta'e kophaatti hambisuudhaan keessaa fedhee nama hambisuudhaan namoota kaan akka fe'aman gara makiinaa fe'amanii deeman godhame beekta maqaa kiyya ittiin himne nan dhoosee seera maqaa biraan dubbadde maqaa biraan dubbaddeen achi ba'ee bakka ba'een jira. Amma warra achitti hafan hin jiru siin baatanii eessa jirtu?
Ani itu magala sokota jira, nana mara sokota jira, amaga kacungara wardar, kacungara lafta diemu. Wari bata ni agami, wari citafanu agami tahu lakof san tilmamu ani yona timde. Si tilmamu ani sutimi wari bekunati, gara nana kumasa galin tan kana akka Kenya teh cuda. Kafele nati amaro taafi baju taafi dua ratus sebelate, kuma afurushanin taye yad. Me Guyyaa Har'A tur tan kana akami halli sini tisin kabani nyata argaccha tur tani turtin kesan akam turi. Guyyaa Har'A sete mara sete. Fitu jurado fitu ani se akafedan segulani nyandi kenama dabon to kendufa ta misara si dabon to kruin kenama gaf to kogo kenama nyandi mo misainar genna galgan argan akasfa goda dabar sa turi. Amma gaf kan gaf agia turi kajefa mani len juru anjuru agenye wana kanasi na agartani. Malgulan sete namu tamara si Oromoo te. Darbe darbe ojole kibale kwa kenya afkan namar si sumi fifa mat si sanduka si ojurade. Oleti kawani rukutu fazura oleti kawani karashan fazura. Amma bakato kota kan dageti bakato koti rita walas jam pilaf si toko warra mar fide sani. Sang kalau kata kau tekawan ini kerana mah sedih juga kata kau terasa. Kan luka sana yang eros, sana eros sana kalau saya umna ada sana jenis macam ni boleh tuan kan luka sana tu lakukan mana. Namun sana ni kesal pun ini kerana salah pun ini kini mahu gaya langsir di bawah kan dua-dua kaya eros awak kan dua-dua kan dua ni mahu bakat kau tekawan ini awal untukan bakat kau tekawan ada dah ini awal itu tu sahaja. Namun sekarang namun kerana dua tu kau tawar aturan. Ilmu mana mah dua kalau sahaja sura namun ni habis kubik awak terakhir tu nama itu. Anak kasihan awak jurat tu lebih tak. Namun dua rata rata ufat awak sahaja ni jawab pada rata sintana. Ada kena awak jurat awak nak. Kajakin yang kiri, narak sahaja awam badan dulu dia awam badan. Mee walau magelat tihali, tapi mira kami sih kaisat tu me wanti mudat. Amir nak buat semalam sih. Nanti umat kita akan nanti akan kita tu argem beku, waya dem beku. Isawal ini demi kami di hamat turre, umat yang gergara malak awak ni baratus tahun orang ini terus turre. Mana raja turre? Haras dewi garu nama mana tu wagga, wagga sedih tu orang turre, wagga sedih turre pun as dewi wana kena kawan orang tiada tu waya nanti lagi. Mesti pun gad waya turre garu mutuman. Ya dah kaya wang kena beku, yero nubur garu dapat usah tu waya gadine garu umat itu mutuman le malak kerja jurun dombi. Nah uban lewan tanif, umat itu garu amal garu garu gasa rati jentara bani garu arra boleh demi nanti biar kenyap. Jadi, sahalan dapat na nama dapat tu. Kalau betul leka, kalau antum masih rakyat Yusuf, nama negara dua tiga bulan tu, dia ada jum kawa. Loltoni tilmaaman kuma furtaan amma liyarkti pilefi jiraachu kahimu, loltoon kun waayin ageni saaniya duk abaachu dubbat. Loltu birale du bimnerka kamna saganta khenka bori isat agesim. Saganta leenji hogan tumma mootu mooti gamtu mani kopeesu nit opera filatamte New York jirtu shamarri jaltu Daniel sabab jijirama taw fit ajit. Dargago, dubartos dargago Afrika keesa filatamun huji hogan saaf kopeefa maajir keesa tkar gamte jaltun biyot garagara imaluf jarrar gat. Leenjin kun bekumski balli seejit. Abju wa yenk awa abju ko keesa lama la to kofa danga mele gudda chumbar baada tuno fin dangesin gudda chufi karaf sina matako te uma chumbar baada ya abjunko illa ma faan abjunko sta kofa jini wal kabata fi go kofa gudda e tuntein gudina ko ke sattina mota gara braf sababa jira ma fi kala jira ma chumbar baada uma ta kofa abu chumbar baada tagantan kun kayon sayo kin kan net iye fatu duberto ta darga got afrika ke sajran biya sanif ardi sanir darbe gudina dunya ke setti geggeso ta kasanta anif saganta qe sajruda magala tino ke sedede kanan gudde biya etiopia ke setti ba e yumma hata u way wal kituma way nagara ko ba e tijir kanaf yu gudina ga fa jennu kana hunduma kani solve go e focus go be kanu jetuda fildi makana ke setti e garu mut anno ba iar gadde biye ko qofara to smurte setun tani mo kardi ko fa ka dunya ko ti kili makana ga gestu to kanu barba lenje si ra wan hedu ka radu da wachu dande tan video ni si website ken rjerti dage fatot ken sagantan ken ka galgal khana aganuma no walen turu ke sanif hedu isangalaton fanna odu da balata website ken bbc news afan oromo radu bisa kopesa sagatta khana bakala to ma ture ke sanif dies an asli galgaloti agburi satya kana nagawa ka ke bula ora bula debana angafaman dambula.